Irra hedduu namaa milkiin maali yoo jetteen, beekamtiin milkiidhaa siin jaan. Beekamtiin tunis wasiilaadhaa hawaasaa fi orma miskiinaaf hin dhaabbadhaa, Rabbiin keessa sodaadhaa yoo taate, na'am, milkiidha. Yoo ammoo shahwaa teenyaaf taate, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, sababaa hongoo keessaa beekamtiin takkaan siin ja'a bar. Aboo, like fi shareiin nama maraachitiin siin ja'a bar, habiibi. Waan tanaan fadhaa yoo jette, kanaas maqaa dhaweetiin isinii hima. Gurbaa rapperticha Ameerikaa taarika isaa laala, Luun ka jedhamu san. Ammaan tana maqaan isaa Amiir Junaydii Muhaddif, ka Islaame bara 2008 akka faranjitti. Awoo, nama namee beekamuun fadha jette, na'am, beekamte, wallee baaste, rap goote, aboo, badhaasa harkatte, callaa harkatte, walleen isaa cufaatuu dubraaf turte, dubra sana harkatte, farshoon akkasi, sigaaraa takkaa jira, ahibbatii billaa, Cuban cigarta jedhaniin, isii san cufa dhoyte, mee gammachuu harkattee jedhaniini bar. Wallaahi takkaatuu hin harkannee jee Islaamoo. Gurbaa takka warra Masriiti. Stand-up comedy nama dura dhaabbatee nama kofalchiisa bara. Waa hundaan moodii qabate. Yeroon hogguutu limousine tiyya keessaa bahee kofalchiisuudhaaf deemu, daqiiqaa 30 limousine san keessatti imimmaan fixadheetiin, fuula kiyya dhiqadhee, makeupii godhadhee, akkasii dhaabbadhee isaan kofalchiisaa jira. Ati ammoo, anaa fi ati glimpsii achirratti ilaallu saniini milkii keessa jiran seeta. Keessaa'uu zamana xarraqqee tana. Bara doosan keessa dhaabbatanii yeroo footoo ka'an milkii seeta. Ani ta nama keenyaatii miti yer. Pohoolii gurguddoo sanin si baasa, adeero. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru mitiin siin jaa. Wanni calalaqu cufninuu dahabaa miti. Warra tawbate isaan san seenaa isaanii ilaali. Milkiidha moo milkii miti? Yoo Rabbi sodaatte, na'am, milki. Yoo Rabbi hin sodaanne ammoo, kunnoo akka agartu.